እንደዛ አዎ ልበስ፣ እንደዛ እንደ መጀመሪያ። Akkamitti dhufte haa? Baadiyyaa dhufe. እሺ ቆይ Dis. Baadiyyaa maal iyyaatu? Lukkuun maguddoo wanni dhufa keessumaa dhufa abbootti xiyya dhufa. Lukkuun af qaltaa foottu naa jettee. እሺ Jennaan akkamitti dhufa ammaa jennaan. Du'a akkee dhuftu. Shanii koriidha. Kottu bakka rabbiin si wanni si haa jiru kottu naa jedhe bakka wanta uffadheetin yoo dabre yoo dabarse malee. Lammoota biraa waan biraa yaadee miti. እሺ achiin booda hoo akkamitti fakkeenyaaf magaalaa kana akkamitti seenuu dandeesse? Akkamitti deemu baadiyyaarraa. Eessarraa kaate? Qoree. Eessarraa kaate jalqaba? Qoree magaalaa. Dhaloonni keessa. Qoree. Qoree. Kana maaliif uffatte? Baay'ee bira baay'ee alaaf takkuu qabdi. Haadha burra jedhu. Maaliif si dhabde? Maaliif rakkoon kee dura? Ati hoo biyyaaf deemte maal rakkoo qabda? Rakkoo meeqa daladee amma kana nuuf? Artifishaala kana yoom jalqabde moo? Artifishaala kana yoom dalade? Yoom jaldalaysiifte? Akkana qabeechi. Dhiisa tarkaan taa'ansi. Arrabaa dabartee jiru. Abooduma bareeda. Baalage. Heebalaan bu'ee, heebalaan bu'ee, balaan bu'ee kaa amma gaa ki'u jechuun amma gaa dhiirri dubartii ta'uun akkuma agartan viidiyoo isaarratti argataniitu jedhee yaada. Nagaan mondaganii, nagaan Waaqayyoo lafaaf bakka jirtan hundatti isiniif haa baay'atu. Jaallatamuuf kabajamoo maamila koo kan taatanii, warri maamila koo hin taanes akka maamila naa taatanii nagaa fayyaanaaf ta'a. Lafuma jirtanitti immoo yuutuubii koo subscribe, like, share naa gochuu hin dagatinaan siniin jedha. Sobanii dubartii fakkaatanii boo'uun amma gaa, soba dhugaa fakkeessuun amma gaa, sobanii rakkina himachuunis amma gaa. Ayii, bara akkamii keessa jirra? Dhugaa Waaqa baay'ee tokko ulfaata, baay'ee gaaffis namatti uumaa, baay'ees namatti ulfaata. Egaa wanti godhanii fi akka jedhanis nama dhabsiisa. Waan biyya keenya kana keessuma waa'een Oromoo ayii akkam baay'ee jabaatee jira. Akkam baay'ee ulfaatee jira. Dhugaa Rabbii. Mee maal fayyadame amma kun? Dubartii fakkaatee wiggii isaa godhatee, lippistikii dibatee, feerii maal hambisee, shaanxaayyuu irraa bareedammoo sanuu human immoo hin jiru. Miiluma isaa shaakattaa ta'e malee yamaticha yamaticha maal bareeda maticha. Tooftaa akkasii maaltu nama barsiisaa? Dhugaa Rabbii. Tooftaan akkasii akkamitti barachuu danda'aniiru? Ana immoo tonnan dibadhadhee lippistiik kanaaf kuula tonnan dibadhadhee hilas naan galu hin beekus. Garuu laa dhiirri akka dubartiitti si soqqedhee uffatee bittin shirshir jedheetu akkanatti deema gaa goboziin. Maaltu gaamma kana isaa uwwisiiseme? Silaa uumaa Waaqaati. Waaqatoo isa uume dhiira godhe maaltu isa hawwisiise? Maaltu immoo isa sobsiise? Dhugaa Rabbi baay'ee tokko ulfaata. Dhiirri kun maal jenna, yoo dubbannes dubbii yoo dhiisnes akka isaa wallaalle rakkoo cimaa qabu dhugaa. Rakkoo kana hin jedhamne qabu. Yoo dubara miidhuus isaan, yoo nama sobus isaan, yoo nama ashoofus isaan. Haa? Maali? Mirga akkamitti amma kan isaanii gale isaaniif? Maal jechuudha? Immoo kun sobee bu'aamsanu korkaashaa. Isa akkasii kana akka biyya balleessaa jiru. Isa akkasii kana nagaa biyya kan booressaa jiru. Dhugaa Rabbi. Amma kun halkan amma mataa kana godhatee ani shanii je'eefa nama doorsisuu danda'a. Tooftaa dhiiraatti amma shakkiin itti qabame kanatti. Inni har'uma dhaadha, jaartiin immoo sibbaakii hin sobin uskut jette dhugaa Rabbi. Kuni ka guyyaa kana bare halkan immoo nama doorsisee birrii namarraa nyaata. Ishee akkasii kana isheen biyya keenya diigaa jirtu. Ishee akkasii kana isheen nagaa nu dhowwataa jirtu. Maatii keenyas nagaa dhowwate, unullee nagaa dhowwate, ofii immoo boqotee jiraata. Nama akkanaa kana silaa osoo gola Oromiyaa hunda keessa barabbaranii ribbaashiin akka kanaaf saamtuun akka kana baay'eetu jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf amma biyya keenyatti namoonni baay'een akkanatti mataa wiiggii bitatanii mataa isaaniitti godhatanii ani shaneedha jechuudhaan nama doorsisanii namarraa nyaatu. Yeroo birrii namarraa fuudhanii namatti hin mul'atan halkan dhokatanii birrii namarraa fudhatu. Halkan dhokatanii qabanii fuudhanii caakka nama geessu. Warra akka kanaa amma kun otoo ganaa qoratamee hidhamee reebame waa baay'ee fataffata gad waan hojjechaa ture. Abbaa faana hidhannoo qabu, abbaa faana hatu, abbaa faana sobu nama baay'ee isa duuba jira. Garuu isa kana waaqa taggaallaxe malee isa duuba immoo nama baay'eetu jira jechuudha. Kan akkasii kana abboo kan abidda biyya keenyatti keessa nu gubdu. As biyya ormaattis ciisa dhabne, biyya keessattis ciisa dhabne, nu cinqiidhaan gubanne akkanatti altuu fakkaatee deema. Sanu shaanxaa diratee maaltu muuddee akkanaa isa barsiiseerame? Yaa Rabbi. Ila hin tura hin bula malee dhugaan ilma namaa jal'atee hin nafu. Haqiin haadha hiyyeessaa, imimmaan haadha hiyyeessaa, imimmaan rakkataa xiphidhee lafa bu'ee otoon faradiin darbee hin beeku. Kun amma ta'u waa baay'ee gaafatanii waa baay'ee lafa lafa. Ishee akkasii kana kan biyya keenya diigaa jirtu. Ishee akkasii kana kan nagaa nu dhowwattee ofiif akkanatti hattee sobdee ejjitee jiraattu. Dhugaa Rabbii. Ay maal godhu? Otoo bira jiraatanii mirgi isaa namaa kennama ta'e aarii ofii boo. Har'umaan jalqabe dhaamsanuu molqaaqqaa. Hey ribbaashii. Gaafa waaqni nama qabu gala akkanaan nama qaba. Dhugaa Rabbi. Warroon amma dhokattee waan baay'ee daladdu gana fataffatamti. Gaanaa kiwuu jechuun amma gaa. Manni hidhaa Ameerikaa namatti fakkaachuun amma gaa nama jechisiisa. Qamasii dubartii uffatanii deemanii gagam jechuun amma gaa. Wayyaa Rabbi. Waan ati uumte waan ati goote silaa tokko dhokatan qabu. Namoonni baay'een kan arganii kanarraa barumsa argachuu qabu. Warri hataa jiranirree warri halkan halkan mana namatti cabsanii lela gurbaa kana laalanii haa jiilan. In tura hin bula malee harki waaqa akkanuma nama qaba. Lakkanuma gagamii amma kun waca habbaraa jira la miira naasuu keessa galee akkamiin nan harkaa bahaa. Yoon sobe akkamiin furmaatan argadhaa, sobni koo dhugaa naa fakkaataa dhala wacaa habbaraa jira. Noo maafi wacaa habbaru? Awwal minuu siir gaalleddi. Eenyutu dhaqe jedhe dura jalqaba eenyu dhaqiitti wiiggi bitadhu itti dinqaradhu jedhe. Herererere jaarti dulloomtuu fakkaata moo wayiinsa. Eebade miskiina. Ofirraa fakkaatan nutti sussuuqqata sanu. Wayi gudii, wayi gudii. Ayi Itoophiyaa. Garamitti akka isheen deemaa jirtu kun nama dhiba. Dhugaa Rabbi. Ila dhadhaabatanii ilaalan inni itti kolfu. Akka kanaa kana qabanii hidhanii duuba lax lax laxitti hin goone namaafis barumsa ta'a. Hattuu akka isaaf, ribbaashii akka isaaf barumsa ta'a. Karaatti agarsiisa, irraa deebisa jechuudha. Dhugaa Rabbii. Maal goona gaa akka garaan ta'u. Gaafa Waaqayyo nama qabe harki eenyullee danda'ee nama hin baasu. Amma mucaan kun yookiin hidhaadhaan adabama yookiin maallaqaan adabama. Sanuu eenyu waasii ta'e isa baasa? Kun amma tola miti kan akkanatti danqaratee deemu. Isa halkan bareetu harki isa baree guyyaatti isa jijjiirsisiise. Waa baay'ee lafan lafamni kun maal jedhee immoo boo'isaa nama keessa deema gaa. Maatiin isaa maal jedhu? Ummaa koo handaaqoo naa qalte jedhe. Maal handaaqoo surree uffattee gogaa kan gootu? Hayi. Dhiirri surree uffatee handaaqqoo qala. Hankee immoo kateedha. Hankee immoo wiiggii danqarataniitu. Qalee hojjetee yoo nama nyaachise dhiirarraa sin bareedaman, dubartii bichaaf kenname qoonni. Immaa koo immaa kee manatti hin geessisiin, maqaan oobsisiin, wasakaa akka keetu sammuu nu nyaachaa jira. Sobeettanee ba'uunsaa hoo nama hin garramu? Qoshaasha. Ishee akkasii kana ta'u funaananii ajjeesu ta'eyyuu dhugaa Rabbi garaan kiyya biciqqeen jedhu. Warra akkasii maannashaa dubbiiti.